Durdurii uummanni Oromoo sirna gadaatiin bulaa kan turedha. Gadaan immoo jaarmiyaa umurii fi dhalootaan ijaarame yoo ta'u sirna bulchiinsa dimokiraatawaadha. Gadaan sirna ittiin siyaasni, dinagdee fi hawaasummaan uummataa ittiin murteeffamu kan miseensi sabichaa mirgaa fi dirqama isaa beekee ittiin walii galuu fi tokkummaan ittiin jiraataa turedha. Manni murtii ammayyaa akka har'aa kana waan hin jirreefis sirna gadaa keessatti tumaa seera makkoobilii fi mana murtii aadaatti dhimma ba'uun rakkoo isaa furachaa akka ture seenaan sabichaa kan mul'isudha. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa, qophii sona aadaa keenya irraatiinis makkoobilii eenyu, seeronni isaa hoo maal jedhu kan jedhu irratti hayyuu seenaa fi aadaa kan ta'an obbo Cheerinnat Waaqayyaa fi abbaa gadaa Maccaa Warqinaa Tarreessaa irraa waan odeeffanne qabna. Hanga xumura qophichaatti nu faana turan affeerraa keenya. Makkoobilii bara uummanni Oromoo sirna gadaan bulaa turetti abbaa gadaa isa dhumaa fi seera gadaa durii sirreessee fi haaraa itti dabalee tumedha. Makkoobilii abbaa gadaa yoo ta'u seerri isaa kunis godina Wallagga Bahaa aanaa Gudayyaa Biilaa bakka Tulluu Galmaa jedhamu jalatti kan tumame akka ta'e hayyuu seenaa fi aadaa kan ta'an obbo Cheerinnat Waaqayyaa ni dubbatu. Makkoobilii ilma Bisil Osolee yoo ta'u seenaa Oromoo Maccaa keessatti nama jabaa yoo ta'u seera gadaa jaarraa 15ffaa bara 1585 keessatti nama seera gurguddaa 5 fi seera xixiqqaa keewwata 65 qabu nama tume akka ta'e kan dubbatan ammoo abbaa gadaa Maccaa Warqinaa Tarreessaati. Makkoobilii seenaa Maccaa keessatti sirna ilmaan Maccaa keessatti nama jabaa, nama beekamaa, nama cimaa seenaa keessatti bara baraan yaadatamudha. Sirna gadaa jaarraa 15ffaa keessa bara 1580 seera Bisil Osolee cimsee heera seera itti godhee heera gugurdaa 5 seera gugurdaa 5 seera xixiqqaamoo 65 nama seera tumee baasedha. Kanaan seenaa Maccaa keessatti amma sirni gadaa jiru keessatti Makkoobilii kanaan beekamaa. Gadaa Maccaa qofa keessatti yookaan uummata Maccaa qofa keessatti osoo hin taane akka Oromiyaa guutuutti illee sirri Makkoobilii seera cimaa fi jabaa ta'ee kan uummanni Oromoo ittiin bulaa jirudha. Uummatichi madda ka'umsaa qabaachaadha. Hundeen gadaa kuni hundeen gadaa Tuutii Bisil jedhamee beekamu kuni ka'umsaa bishaan gibee fi laga hangar guddaati.
dichiin itti argamu jechuudha. Tulluu Galmaaddee jedhamu dhaqamee ilaaluu hin danda'ama. Ganda Adaree Tiksaa keessattidha inni argamu jechuudha yeroo ammaa kana. Obbo Cheerinnat akka ibsanitti immoo Makkoobilii seera kana qofaa isaa kan tume osoo hin taane qindoomina abbootii gadaa 5 waliin akka ta'e ragaan jiru kan mul'isu ta'uu dubbatu. Seerri Makkoobilii kunis seera uumaa fi uumamaa bu'uureffachuun kan bocame akka ta'etu himama. Oromoon hundaa ol waaqa tokkichatti amana. Waaqeffataadha. Oromoo waaqeffataadha. Amantaa addaan qabu. Waan ta'eef Oromoon uumaa fi uumamatti amana. Uumaa fi uumamatti waan amanuuf Makkoobiliis isa calqabaa heera naa baasu heera uumaa fi uumamaa jedheeti sammuu isaa keessatti uume. Uumamni bishaan malkaayaan malkaan seera qaba. Horri seera qaba. Caffeen seera qaba. Tulluun seera qaba. Dacheen seera qaba. Kanaaf uumamaan waaqaa fi uumama wal qabsiiseetti itti amana Oromoon. Seerri Makkoobilii kunis seera gurguddaa 5 fi seera xixiqqaa yookaan keewwata 65 qabaatus tumamee erga ba'ees walitti fufinsaan waan barreeffama ta'ee hin maxxanfaminiif dhaloonni irraa barachuu akka hin dandeenye ta'uudha. Seeronni gurguddoo Makkoobiliis seera gooroo, seera gorannoo fi seera fannoo yoo ta'an keewwatoonni xixiqqaa 65 kanneen kana keessatti haammatamanii argamanidha. Heerri Makkoobilii calqaba uumaaf uumamni heera jedhe. Heera jedhe. Qabeenyi biyyaa heera jedhe. Maatiin heera jedhe. Yakki heera jedhe. Namummaan har'a mirga jedhamee ammayyaa'e malee namummaan heera jedhe. Yakka gurguddoo 5 immoo baasi.
yakka irraa kaanu. Yakka kanarratti maaliif xiyyeeffate namni akka nagaan wajjin hoolee bulu, akka nagaa waliin jiraatu, akka wal kabaju, akka waliin ajjeefne, akka waliin miine. Namni namummaa isaatiin akka wal kabajee jiraatuuf yakka kana ittisuuf yakka gurguddaa 5 baase. Yakka sana keessaa lubbuu baasuun yookaan nama ajjeesuun yakkaa jedhe. Namni nama ajjeese gumaa haa baasu jedhe. Sagaagaluun yakka jedhe. Durbii qarreen gadaa 3 booda. Dhiirri immoo gadaa 4 booda. Akka wal fuudhu. Fuutii isaan wal fuudhan immoo rakkoo ta'uu qabaa jedhe. Kanaan sagaagalummaan dhaabbata waan ta'eef. Inni sadaffaan sobuudha. Intalli Oromoo hin sobdu. Ilmi Oromoo hin sobu. Sobuun yakka. Inni sobu immoo aadabamuu jedhe. Inni arfaffaan hanna. Hanni salphina. Nama salphisa, nama tuffachiisa. Namni hatu ol jedhee ija namaa keessa ni ilaalu yookaan qixxee namaa hin taa'u. Kofa uummataa saaquu yookaan iciitii qabachuu dadhabu. Namni iciitii baachuu keessumaa dhimma biyyaa irratti kofa uummataa saaquun yookaan iciitii uummataa baasuu yakkaa jedhe. Kana seera Makkoobilii keessatti seera gadaa maccaa amma ittiin bulaamaa jiru keessatti balaaleffamaadha. Seera 3 jira. Seera 3 gurguddoon. Seerri kun maal jedhama? Seera gooroo, seera goorannoo, seera fannoo. Kanaaf seera 3 kana seera 3 kana jira. Seera Makkoobilii keewwanni 65 seera 60 kana jala jira. Seeronni Makkoobilii safuu fi duudhaa uummata Oromoo bu'uureffachuun kan tumamee fi haaluma kanaan kan raawwatamu yoo ta'u, seera hariiroo hawaasaa, seera yakkaa fi seera wajjin bulmaataa kan of keessaa qabudha. Keeyyanni gurguddaan isaa inni tokkoffaa safuu uummataa of keessaa qaba. Inni duraa safuu uummataati. Safuu uummataa keessatti wantoota 5 dhorkaa ta'antu jiru. Tokkoffaa nama garmalee ajjeesuu. Kuni nama garmalee ajjeesnaan du'aanis ta'e gumaan uummata sitti murteessaa jechuudha. Inni lammaffaa hatuudha. Hannaan illeerra gubamtaa jechuudha. Illeerra gubamaa diiminaan jechuudha. Inni sadaffaa sobuudha. Sobnaan qoqqobbiitu irratti gatama. Faranjoon ostraasizim jedhu. Baay'ee guddaadha qoqqobbii namarratti gatamu jechuun. Inni arfaffaan sagaagaluudha. Sagaagallaan akkaataa itti raawwatu qaba. Safuu uummataati. Kanaaf hin dubbatamu. Wanti isaa akkaataa itti raawwatu jechuudha. Inni shanaffaa kofa uummataa saaquudha. Kofa uummataa saaquu jechuun uummata ofii dabarsanii kennan jennaan, uummata ofii basaasan jennaan waan biraa dhiifama tokkoyyuu hin qabu. Kottolloo hidhameeti susii booda biyya citaatti citaa, biyya cidiitti cidii namni guca tokkotti qabsiisa. Daaraa botorotti ta'a jechuudha namni kun. Kanaaf seera akkasii qaba jechuudha. Seerri isaan kun amma bifa adda addaatiin haa ta'u, keeyyata adda addaa keessatti haa ta'u malee yakka ta'uusaa isaanis barreessaniiru. Isaan kana yeroo seera Makkoobilii isaan barreessan kana yeroo ilaallu jabeessaa ejjetaa buubaa lammii uummata Oromoo fi aadaaf seenaa lammii uummata Oromoo gabaabinaan jedhanii isaan barreessan jechuudha. Isas ilaaluun barbaachisaadha. Isaan 1991 akka lakkoofsa warra Awuroopaatti barreessan, isaan kun 1983 tokkodha. Wal ilaallata dhimmisaa. Maaliif isaanis ka'aniiru waa'ee kofa uummataa saaqu. Yakka caaluudha Oromoo keessatti jechuudha. Seerri bu'uurri seeraa 5dha. Isaan kana kanaaf safuu seeraa sana qaba. Isa kana qofa miti. Akkaataa amma fakkeenyaaf akkaataa uummatii wal duukaa jiraatu illee qaba. Seerri sun jechuudha. Lammaffaa akkaataa itti ogummaaf ogeessi qabamullee qaba. Amma fakkeenyaaf 64, 63, 65 sanatti yoo ilaalle jechuudha. Ogeessi lammii keessaa qomoo sana keessaa wanta ta'eef jedha. Kunuunfamuu qaba. Ogummaa isaatiin ala daaniyaallee kafaluun qabu, waan adda addaa kafaluun qabu han jedhu jira. Akkuma lammii sanaatti qabamuu akka qabu, dhiibbaan tokkollee akka godhamuu hin qabne, qabata ogummaa isaa fi ulfina malee hamminni akka sarara hin geenye kan cabne kana jira. Egaa seerri kuni seera yakkaas qaba, seera hariiroo hawaasaa qaba, seera wajjin bulmaataa qaba.
safuu isaan shanan sammasiin jedhe kana qaba. Iddoo adda addaa irratti isaan ifan jechuudha. Seera daangii gaa'elaa qaba. Daangii gaa'elaa mataan isaa yeroo sana keessatti akkamitti akka fuudhaaf heerumni akka raawwatu, eenyu akka raawwatu waa'ee masaraallee qaba. Hanbiraa hafu. Waa'ee masaraas qaba. Makeewwata 29 dhaan yoo ilaalle arroojii caakkaa deessee kottu masaraan sitti ijaara kan mootii leeqaa fakkeessee jedha. Achi keessa jira. Jechuudha. Kan seera sana yeroo waan godhan amma afoola ta'uu isaatiin namni waan tokko dogoggora jiraachuu danda'a achi keessa jechuudha. Kanaaf malee seerri sun seera qajeelaadha. Yeroo 1689 yeroo ilaalle dubatti deebisnee ilaalle yeroo sana keessa hantuumame ittiin Ilbaabor, Jimma fi Wallagga jechuudha. Wallagga keessatti ani ittiin hojjetamaa turedha jechuudha. Hamma daangaa Sudaanitti anti hojjetamaa turedha kun jechuudha. Wallaggi daangaan kiiloomeetirii 362 qaba. Sudaan duukaa hamma achitti illee gahaa jechuudha. Kun hamma beegii keessa darbaa amma anfiloofa isaan kun warra kana hamma warra kanaatti han hojjete sirrii makkoobilii kun jechuudha. Kanaaf kanadha. Qabeenyi uummata Oromoo ni dursaa nagaadha. Itti aansuun immoo duudhaa fi aadaa wal danda'uu fi wal kabajuu qabaachuudha. Seerri makkoobilis kanaaf dursaa kan kennudha. Oromoon inni calqabaa qabeenyi isaa inni guddaan nagaadha. Hoolee bulee Oromoon dursee bari bulu nagaan bultee waliin jedha. Hoolu nagaan oolte jedha. Makkoobilee waa'ee nagaa kana yommuu seera sana keessatti baasu nagaan gumaata uummata Oromooti jedha. Nagaan gumaata uummata Oromooti. Gumaata jechuudha. Gumaata jechuun egaa qabeenya jechuudha. Qabeenyi nagaa caalu hin jiru waan ta'eef namni uumamaanis kabajamee uumamnis kabajee namni immoo safuu fi duudhaa jidduu isaatti horatee akka waliin jiraatu makkoombilee heera gurguddaa shan baasee heera sana keessatti seera immoo baase. Achi keessira waa'een amma wal danda'uu, wal gargaaruun, ol ijaaruun achi keessaa madde. Seerri makkoobilii irratti walii birmachuu an jedhu yeroo hundumaa wal gadheedha. Karaa illee yeroo deemtan jedha. Wal gargaaraa jedha. Karaa baasuu irratti. Amma jechuudha. Wal gargaaranii qofaa ofii hin ta'u. Amma fakkeenyaaf daggala keessa yeroo daggala saaqii daggala sagana yeroo saaqanii deeman namatti gadhiisuu illee hin ta'u. Waliin jechuudha. Waliin malee wanta hin qabu jechuudha. Wal gargaarsa wal gargaaraa ijaaraa jedha. Wal gargaaraa hojjedha. Amma fakkeenyaaf masaraa mataasaa masaraa mootii wal gargaaraa ijaaraa jedha. Wal gargaaraa eegaa jedha. Biyyallee wal gargaaraa eegaa jedha. Nam tokko nam lamatu eegaa otoo hin ta'in hambiyya eegullee uummata ta'uusaa achirraa agarra. Maal jedhaa wal deeggaraatii eegaa biyya eegaa jedha. Biyya eegitii irrattis wal gargaaranii waa tokko ijaaruu irrattis waa tokko dhaabbachuu irrattis kana kan hundumaa han qabudha jechuudha seerri makkoobilee. Eegaa amma safuudha. Safuun hangafa qomooti. Hangafni qomoo yeroo hundumaa safuu qaba han jedhamu kanattidha. Ilaaf ilaameetiin wal gaggeessa waanta ta'eef hangafaaf qixxisummaatiin wal gaggeessaa jechuudha. Oromoon hangafaaf qixxisummaatiin malee akkuma nama waan miti safuu qaba jechuudha. Amma fakkeenyaaf sumarraallee kun dhaalameetiin ni jiru. Amma jaarsa hangafaaf qixxisuu jechuudha. Ummati abbaan fe'e karaa deemitii irratti haa ta'u, karaa qaxxaamuruu irratti haa ta'u, fuula durallee darbuutiin haa ta'u. Kanaaf safuun kun darbeellee jira. Kanaaf hangafni qixxisuu isaa abboommata. Qixxisuun hangafaaf abboomamaa jechuudha. Ilaaf ilaamee qaba jechuun uummata wal jala yaa'ee jechuudha. Wal jala yaa'ee jechuun bishaan miti. Haanni wal jala yaa'u maalidhaa wal sifeeffatee jechuudha. Safuu walii baree hangafaaf qixxisuu baree akkaataa kanatti uummata gaggeeffamaa ture ta'uusaa agarsiisaa jechuudha. Namoonni baay'een makkoobilii ergamaa rabbiiti yoo jedhan kaan immoo abbaa gadaa kan jedhanis jiru. Yaadota kanneen keessaas isa kamtu sirriidhaa kan jedhuufis obbo Jeerinnatii fi abbaan gadaa Maccaa Warqinaa Tarreessaa wal duraa duubaan waan dubbatan qabu. Makkoobilii garuu abbaa gadaa ture. Abbaa gadummaansaa qofaasaa otoo hin taane isaan 5 ta'aniiti. Abbaan gadummaa isaanii jechuudha. Abbaan gadaa sun immoo 5 ture.
Macca keessatti yeroo hundumaa shan kun al 57 jira. Wanta ta'eef namni waa'ee shanii hin beeku al 57 waan jiruuf shan kun seerri uumamaa mataan isaa shanidha. Akkaataa waaqeffannaattis jechuudha. Oromoo waaqeffataa ture malee yeroo sana keessa waan biraan turre jechuudha. Seerri kakuu sana kakuu moofaasa keessa jiru sana hamma kanaatti dubbisee hin beeku ani. Walti fiduu waan hin jedhu garuu kuni seeruma Oromooti. Seerri Oromoo bu'uuraa isaan qaban isaan ammasitti beekana. Safuu shanan kanarratti hundaa'a. Safuun sun hin raawwataman. Kanaaf namni baay'ee nama kakuu waan himu fakkaata isa kitaaba qulqulluu keessa. Kanaaf Abbaa Joorji Kotor namni jedhamu gurra miti qalbii malee han jedhanii isaan barreessan isa ilaaluu dandeenya. Maaliif mammaaksa Oromoo fi kitaaba qulqulluu. Amma maaliif eddeetti amma kitaabni qulqulluun dur jiraates jiraachuu baates jechuudha. Ummatichi waaqeffataa ta'uu isaati isaan agarsiisanii jechuudha. Abbaa Joorji Kotor illee nama Suudiiniiti. Isaanillee mishiinarii aktiviitii kanaaf dhufanii. Isaan mataan isaanii mishiinarii aktiviitii sana gaggeessuu dhufan. Haa ta'u malee uummata kana hin tuffanne sirriitti barreessaniiru. Isaanii dubbisuun barbaachisaadha. Gurra miti qalbii malee jedhu han dhaga'u. Han dhaga'u mataa isaa kanaaf wanta ta'eef dhaga'i jedheen huursee argi jedhee yaa'ee yoo nyaadhe cubbuu qabaa jedhee bishaanii jedhani. Isaan amma fuula sagal irratti ilaaltaa achirra jira hiikni isaa. Maaliif akkas jedhee tokko dubbisaa jedheeti qubeesse. Jechuudha. Amma kunoo han luba dafaa jamoo han inni qubeeffamuu isaatiin inni qaqqabe jechuudha. Kanaaf luba dafaa jamoo inni qaqqabuu danda'e kana. Inni isaan immoo kanaafidha jechuu kooti. Kanaaf qubeeffamuu isaa sanatu namni qubeesse sunis immoo luba dafaa jamoo isaan egaa jiru isaan garuu dhiibbaa tokko maleedhaan isaan barreessanii gara sanaatti harkisanii natti hin fakkaatu. Kanaaf namooti baay'ee immoo itti fakkaachuu danda'a. Maaliif seerri waaqeffannaa seera tureedha waanta ta'eef jechuudha. Waaqeffannaan biyya kana keessa kan tureedha. Maaf wal fakkaate jechuus hin danda'amu. Namni immoo kitaaba qulqulluus uummati itti gargaaramuu hin danda'u waan jedhus hin jiru. Kanaaf seerri kun wal fakkaatee sababni miti. Garuu inni kun seera dhalli namaa ittiin buluudha. Oromoon dur yeroo makkoobilii seera kana baasu waaqeffataadha. Kanaafidha. Seerri makkoobilii rabbi faana yookaan seera rabbii faana wal qabata kan jedhamuuf abbaa bokkuu kan jedhamuuf hangafummaani. Dhaloota makkoobiliitu ilma maccaa keessaa ilma hangafaati. Ilma maccaa keessaa ilma ammayyaati. Makkoobilii kan gootummaadha kan jedhamuuf dur kan biyya eegu kan waraana ittisu, kan daangaa ittisu, kan waan hunda eegu abbaa gadaadha. Abbaa gadaan hoogganamaa gootummaa qaba waan ta'eef abbaa duulaas jedhamee abbaa gadaas hin jedhama, abbaa duulaas hin jedhama, hangafa waan ta'eef immoo abbaa bokkuu jedhama. Waanuma cimaa ta'eef aangoon kun hundumaa irra itti kenname malee bisilii osoleerraa ilma makkoombilii ilma bisil osoleeti. Kanaaf waanuma karaa kamiiniyyuu waan roorroo dhoowwatuuf nama cimaa ta'ee abbaa duulaa jedhee bisiin moggaafama. Waraana hin bobbaasaa barbaade waraanas fudhatee hin gala. Seeronni makkoobilii uummatichi dursee akka of qopheessuuf waan fuulduratti mudachuu danda'u kan akeekudha. Makkoobiliin seera kana yeroo tolchu yeroo waraan yookaan immoo dhiibbaan alaa dhufu akka Oromoon of qopheessuufi. Makkoobilii qofallee miti. Artist Hacaaluunis waa'ee of hin gatiinaadha. Yeroo baay'ee deddeebiseeti. Of hin gatiinaa, qophaa, farda keessan qopheessaa, heeboo keessan qaradhaadha. Kana jechuun of hin dagatiinaa. Karaa dhufe hundumayyuu qolachuun kan danda'amu yoo of qopheessanii waan jedhamudha. Kanaaf makkoobilii duruma seera yommuu uummata isaa gorfatu hibba fakkeesseet uummata isaa gorfata. Har'allee nuti illee bakka tokko tokkotti yeroo nuti hibba keessa abbootiin gadaa itti fayyadamnu jira waa'ee of qopheessaa kana. Nama qophaa'etu waa injifata. Nama dursee qophaa'etu waa dursa. Kanaafidha Oromoon dur kan qabu qarabaa isaati, goraadee isaati, heeboo isaati. Kanaafidha yoo doomtee lafa teessee gatiin qabdu
gaafa diinni namatti dhufu hin beekamu itti qophaa'a kan jedhu kaayyoo kanarraa kan ka'e kutannoo qaburraa kan ka'e namni akka of qopheessee hejjennoo horatee kutannoo hojjetee godhatee biyya isaarraa waraana ittisuu danda'u kanatti fayyadamuudhaaf waan kana makkoobilii eeboo keessan qopheessaa, qaraa qopheessaa, goraadee keessan qopheessaa, billaa keessan qopheessaa. Oromoon kana qaba waan ta'eef kana xaaliyaanittis agarsiisee jira. Eeboodhumaa fi goraadee isaatiin xaaliyaanillee ofirraa injifate. Kun seera makkoombilii dursee itti agarsiisedha. Dursee hubachiisedha. Nama cimaa amma kana waa fageessee waa hubatu jechuu barbaadee. Eeboon keessan qaraa ta'uu isaan itti dhufuun beekamu. Kanaaf eeboon isaanii qara ta'uu waannaan mirga dhaban jechuudha. Kanaaf wanta ta'eef waraanu ittiin ofirraa waraanuu karaa baafatu jechuudha. Yoo isaan ittise yoo isaan uwe waan godhe kana isaan ittiin baasu. Kanaaf waan ta'eef eeboon keessan qaraa haa ta'uu jechuun duultanii milkii argadhaa jechuudha. Deemtanii mirga argadhaa isa jedhudha. Raftanii abjuu qabadhaa jedha. Hortanii lagaa yaasaa jedha. Kana wanta ta'eef eebbisuun mataansa seera ibsa. Seera safuu ittiin gargaaramnu jechuudha. Seerri makkoobilii mirga walqixxummaa kan kabajuu fi seerota ammayyaarraaf illee bu'uura jabaa kan ta'edha. Seerri gadaa isaan kana nama dhala koornaa lachuu walqixatti ilaala. Amma koor isa jedhu koorma qofa miti inni ilaalu naayaa han jedhu immoo dhalaa jechuudha. Koor naayaadha walitti lamaan isaanii walqixa ilaala jechuudha. Amma fakkeenyaaf gumii gadaa keessatti shanii salgee han jedhamu jira. Shanii salgee kuni dubartii 22 fi dhiira 23 inni qabu. Proportionitti jechuudha. Amma seerumti makkoobilii kunillee isa akkasii qaba jechuudha. Maaliif bara 1441tti yeroo gadaan jalqabamu jechuudha. Jalqabamu 1441tti jalqabame. Kuda fuula akka lakkoofsa warra Awurooppaa jechuudha. Gaafa sana muka hoodaa jalatti han dhaabamee jiru dhakaa siidaaleen amma siidaalee sanarraa kaanee dubbachuu dandeenya waa'ee gadaa. Odaa bulluq jala abbaan naqee muka hoodaa ayyaantuu bakka bu'ee han jiru jira achi jalatti ilaaluu danda'a jechuudha. Muka kana isaan kuni dhakaalee siidaalee 45 dhaan isaan qabani. Siidaaleen 45 kuni dubartii 22 fi 23 walitti nama 45 bakka bu'an 5 yeroo 9 immoo meeqa dhufa 45 dhufa jechuudha. Kana wanta ta'eef kana. Seera har'a jiranii fi tokkoffaa safuu eeggatamuu qabu. Ummati keessuma keessaa seerri safuu irratti inni isaan barree waan godhanii dabarsanii tumaan isaanii jechuudha hin hojjeta. Har'ayyuu taana boriyyuu hin hojjeta. Maaliif safuu ummataati. Hanni bu'uura godhatu jechuudha. Safuu ummataa bu'uura godhata. Namallee dhala namaallee akkamitti akka qabuu qaban. Kooluu amma fakkeenyaaf kooluu akkamitti akka qabuu qaban. Maal agarsiisa? Iddee seerri bahee seerri gadaaddee bahee waggoota dheeraa booda. Ambayee jechuudha. Bu'uuri isaa garuu seera gadaati. Innis seera gadaa wanta ta'eef seera gadaa keessaa hamma tokko dabalata. Isaan susii booda immoo jiruuf jireenya uummataa keessatti uummati iddoo gahee irraa ka'e immoo kanaaf akka kanatti fudhanna. Kanaaf makkoobilii seerri isaa seera har'aaf illee hin gargaara bu'uura ta'a. Safuu akkamitti akka eeguu qabnu ogeessa akkamitti akka eeguu qabnu lammii hambiraa. Lammii hambiraa ta'uu baate uummatuma keenyayyuu akkamitti akka safuutiin wal duukaa deemuu dandeenya. Makkoobilii seerota kana erga tumees sababa dhiibbaan garaagaraa irra gahaa tureen kallattii garaagaraatti godaanaa akka tures himama. Odaa misillee maqaa bisil osoleetiin kan mogga'e jedhama. Makkoobilii bakka sanatti dhalatee kan guddate sirna Oromoo kana ijaaruu keessatti sirna gadaa Oromoo kana ijaaruu keessatti nama qooda olaanaa qabuu fi seenaa olaanaa qabu waan ta'eef dhiibbaan itti baay'annaan gara Jimmaa Shanan Gibeetti naanna'ame. Shanan Gibeerraa akkasumas ammas dhiibbaan naanna'amnaan gara Baalee akka inni godaanetti illee seenaan hin haasa'ama. Garuu guutumaan guutuu makkoobilii seenaa Oromoo keessatti keessumaa seenaa Oromoo Maccaa keessatti nama qooda olaanaa aadaa keessatti gootummaa keessatti biyya eeguu keessatti nama birmadummaa biyyaallee kennuu didee uummata isaatiif yeroo hedduu qabsaa nama ture
nama gootummaa qabudha. Kanaan seenaan Makkoobilii kan beekamu akka Maccaattis akka Oromiyaattis. Seeronni Makkoobilii kun gara dhiyaan hanga daangaa Sudaaniitti darbees hanga daangaa Keeniyaatti tajaajilaa akka ture seenaan kan mul'isudha. Ulee Abiilaatii kaasee ilaala hamma dhaqee daangaa Sudaaniitti jechuudha. Hanga'ee seerri suni asiin immoo asiin karaa Jimmaa Odaa Hullee jechuudha. Oomoon adda darbee amma dhaqee Daawuroo Kafaa Daawuroo fi amma Kafaa hanga jechuudha. Asiin amma Sudaanitti immoo amma Keenyaatti immoo handeemee jira jechuudha. Amma Keenyaatti daangaa Keenyaatti amma Rudolf jechuudha. Rudolf hin jedhu haroo Turkaanaadha. Mata Turkaanaatti handeemee jechuudha seerri kun. Seerri Makkoobilee kun seera xinnaa akka hin taane bal'aadha macca bal'aa jechuudha. Warri asii achi deemes fudhatee deeme warri asii achi gara Shawaa keessatti ka'e jechuudha. Uummanni Oromoo duudhaa heeraa fi seeraa isaa keessatti waan shan waliin akka qabu seenaan uummatichaa kan mul'isu ta'uudha. Uummati Oromoo yeroo hundumaa waan dhuunfaatti qabu hin qabu. Waliin malee amantii yoo ta'e waliin aadaa yoo ta'e waliin kana ummati kun amma waan shan waliin qabu keessaa jechuudha. Tokko aadaa isaatii, lammaffaa seenaa isaatii, sadaffaa afaan isaatii, arfaffaa duudhaa isaatii, shanaffaan immoo oguma isaatii. Kanaan waan kana hani sirriitti beekama ummati kun jechuudha. Wanta kana shananii beekama wanta ta'eef isaa kana keessa galu jechuudha isaan kuni. Uumamni illee amma fakkeenyaaf addunyaan kun sagal jedhee beekama addunyaa miti. Lakkii jedha uummati Oromoo. Addunyaan kun shanidha jedha. Akkamitti shan ta'a? Tokko ruuda jechuun samaay jechuudha. Yeroo baay'ee an sirraa'u qabu wanta sirraa'u qabu keessa tokko kanadha. Ruuda jechuun samaay jechuudha. Ruuda kana keessatti wanta lama jira. Yeroo asii ol ilaallu duumessa agarra. Duumessi kun immoo yeroo ilaallu gurraacha miti. Isa booda maaltu jira waaqa jira jedha ol malee waaqa gadi hin beeku Oromoon. Waaqa bukkees waaqa cinaas hin beeku. Kana wanta ta'eef waaqa olii beeka. Isaa olii haqatu jira jedhee yaada. Bishaan olii tokkodha. Walaabuu tokkoffaa jechuudha. Walaabuun lammaffaa aduudha biiftuu. Isaa dukkanaaf ifa. Isaa dullumaaf ijoollummaa umrii lakkaa'uuf lakkaa'annee hanfidee biiftuudha. Biiftuu dheedheeti yaada uummati Oromoo. Inni sadaffaa kollooruudaa keessa jechuun space jechuudha. Kollooruudaa keessa immoo kollooruudaa keessa hanjiran kollooruudaa keessa warri jiran immoo isaan immoo warra akka addeessaa urjii isaan kana qabata jechuudha. Sadan asii ol jiran ruuda keessa warri jiran sadiidha jechuudha. Asii ol lafa kanarra immoo waan lama qofa jira Oromoon. Waan lama qofa arga. Lubbuu qabeeyyii fi lubbuu dhabeeyyii qaamaalee fi bishaan lafarraa fi bishaan lafa jalaati. Isaan kana immoo hanidhee qabee leensaaf labbeessa. Leensa jechuun bosona. Labbeessa jechuun marga isaan kana lamaantu leensaaf labbeessatu bishaan hidhee wanta ta'eef bishaan amma kallattiidhumaan marga qabatee ani waaqaan kadhatuuf kana jechuudha. Uumama isaa duukaa wal qabatu akkaataa lafti itti uumame uumama isaa akkaataa itti yaadatu waaqa isaa immoo akka itti jaallatu akkaataa itti waaqa isaa olaansee hundumaa caalaa waaqeffannaa han ta'eef waaqa pilaas anfannaa izikwaaltu waaqeffannaa ta'a. Waanichi walitti jechuudha. Kanaaf isa kanaafidha jechuudha. Uummati Oromoo kana wanta kana shanan akkaataa kanatti beekaa jechuudha. Kanaaf seerri gadaa immoo kanarratti dhaabatee abbaan muudaa seerota kana raawwachiisa jechuudha. Abbaan muudaa jechuudha. Abbaan muudaa eegduun amantii abbaa muudaa jedhama. Eegduun seeraa abbaa gadaa jedhama. Eegduun seeraa abbaa bokkuu jedhama. Akka kanattidha inni deemu malee amma fakkeenyaaf dubartoonni marabbeessitoota jedhamanii han beekaman jiru gumii keessatti jechuudha. Umurii isaanii waggaa 49 hanga 80 gidduutti kan jiran dubartii 4tu filatama. Marabbeessitoota jedhamanii han beekaman. Dhiirri immoo umurii isaanii waggaa 65 hanga 80tti jiran dhiira 5tu filatama. Inni suni jaarsa gumii jedhamanii beekamu. Jaarsi kuni fi jaartiin suni walitti dabalamanii 9 ta'anii gaggeessu jechuudha. Amma fakkeenyaaf jaarsummaan mataan isaa achirraati. Amma gadaa keessa gumii gadaa keessa jira jechuudha. Gumii gadaa gumii jechuun paarlaamantii jechuudha. Nuti paarlaamaa jechuudha gumii jechuun. Kanaaf kanatti fudhannaa akkasittiidhaan gadaan deemaa ture jechuudha. Duudhaa fi eenyummaa saganamaatti uummata Oromoo deebisuuf hirmaannaa fi gahee nama hundaa kan gaafatudha. Aadaa isaa eenyummaa isaatti deebi'uu kan danda'u uummata Oromooti. Mootummaatti illee dhiibbaa gochuu kan danda'u uummata Oromooti. Aadaa isaa bakka itti deeffachuudhaaf. Aadaa isaas immoo eenyummaa isaa ta'uu beekee sabni eenyummaa hin qabne biyya hin qabu. Sabni eenyummaa hin qabne kabaja hin qabu.
sabni aadaa hin qabne kabaja hin qabu. Beekamtii illee hin qabu. Uummanni Oromoo kun immoo sirni gadaasaa falaasama guddaa, falaasama haddaa ta'ee addunyaan illee attamanee yeroo ammaa kana yuuniskootti galmaa'ee jira. Yuuniskootti galmaa'uu qofa miti. Yuuniskoonis immoo sirna gadaa kana lafa qabsiisuudhaaf uummanni Oromoo gara aadaa isaa deebi'uudhaaf deeggarsa barbaachisaa ta'ullee akka inni godhu dhiibbaa kan gochuu qabu hayyoota Oromooti. Dhiibbaa gochuu kan qabu hooggantoota Oromooti. Dhiibbaa gochuu kan qabu beekeyyii Oromooti. Abbootiin gadaa Oromoos kanarratti dhiibbaa guddaa gochuu qaba. Dhiibbaa guddaa gochuu qabu. Keessumaa dhaloonni amma jiru kun dhaloonni qubee sirna gadaa sirriitti hubatanii duudhaa fi safuu achi keessatti akka guddatan itti amananii kanaafillee karaa barbaachisaa ta'een gumaacha barbaachisaa ta'e gochuu qabu. Gumaata barbaachisaa ta'es gochuu qaba. Keessumaa abbootiin qabeenyaa Oromoollee kanarratti diinagdeen gargaaruu qabu. Diinagdeen utubuu qabu. Miidiyaan biyya keessa jirullee xiyyeeffatee irratti hojjechuu qaba. Kanaaf sirna gadaa iddootti deebisuudhaaf, duudhaa ganamaatti Oromoo deebisuudhaaf, safuu ganamaatti uummata kana deebisuudhaaf, eenyummaa isaa dagateera uummanni bara dheeraa irra ture dhiibbaa waan ta'eef hacuuccaan bara dheeraa irra ture sirnoonni darban eenyummaa isaa dagachiisaniiru, irraanfachiisaniiru. Deebi'ee Oromoon akka eenyummaa isaatti deebi'u hundi keenya Oromoo ta'ee namni dhalate namni ani Oromoodha jedhu kamillee gumaacha barbaachisaa ta'e inni kaan gumaataan inni kaan yaadaan inni kaan immoo hooggansi mootummaa immoo hooggansa isaa sadarkaa jiru irratti waajjiraalee mootummaa jiru keessatti illee dhimma safuuf safeeffannaa kana wal barsiisuudhaan uummanni Oromoo gara aadaa isaa ganamaatti akka deebi'u hundumtuu dhiibbaa gochuu qabaadha. Uummatarraa aadaa isaa deeffachuudha dhaloota haaraarraa jechuudha. Dhaloota otoo hin qubeeffamiin otoo waa tokko hin ta'iin iyyuu darbeetti jira. Kanaaf amma dhaloonni namaa kun immoo qubeessee walitti dabarsuu waan danda'uuf. Keessumaa namooti warri aadaa qaroominaa irratti hojjetan jechuudha. Aartii jechuudha. Isa aadaa qaroominaa irratti warri hojjetan isa kanarratti hojjechuun barbaachisaadha jedhee yaadanii. Aadaa qaroominaatu sana kana iddootti deebisu jechuudha. Aadaa qaroominaa irra warri hojjetan kun tokkoffaa waacilee duudhaa jiraachuu qaba. Waacilee duudhaa jechuun tiyaatira jechuudha. Tiyaatira jechuun afaan Oromootiin waacilee jedhama. Waacilee duudhaa jechuun traditional theatre jechuudha. Isa kana waanta ta'eef isa kanarratti hojjechuu deebisanii akka sana hojjetanii deebisanii dhaabuun barbaachisaadha uummata keessatti. Garuu gama mootummaatiin tokko gurmaa'insa jechuudha. Ilaama. Amma gadaan seerri gadaa shanan kana bushaa jechuu qofatu gahaa miti. Amma fakkeenyaaf gadaan bulchiinsadha. Gadaa Oromoo jechuun bulchiinsa uummata Oromoo jechuudha. Bulchiinsi uummata Oromoo immoo waan shan bushi. Tokko seera bilisoomsa. Lammaffaa dinagdee qajeelcha. Sadaffaa hawaasa gurmeessee ceesisa jechuudha. Hawaasni gurmaa'ee ce'uu waan gatiin qabu. Elasa kana keessa jira. Hawaasni gurmaa'ee ce'uu qaba jechuudha. Inni arfaffaa siyaasaan gaggeessa. Yaasee gashaa, bobbaasee tiksa, wal jala yaasa jechuudha. Uummati wal jala yaane uummata miti. Wal jala yaa'u jechuun wal sifeeffatee kallattii hangafti kennuun akka kanaatti deemee bakka galma isaa ga'uu jechuudha. Hangafaa gudisummaatiin ulfinaan. Nama hundumaafuu kabaja kennuuti ulfina kennuutiin akkanatti wal jala yaa'uu qaba jechuudha. Amma inni siyaasaan gaggeessa siyaasa malee siyaasaan qabu. Amma namooti afaanuma keenya jijjiiraniiti malee siyaasa jechuun yaasee gashaa bobbaasee tiksaa jechuudha. Kanaaf nama bobbaastee tiksuu hin dandeenye nama bobbaastee gashuu hin dandeenye yoo waamte kun yakka malee seera miti. Seera abbaa gadaa keessatti nama yaastee gashuu hin dandeenye. Nama bobbaasee tiksuu hin dandeenye waamtu. Gaafa waamtu namallee yoo waamtillee akka nama tiksee gashuu danda'a qaba humna isaa jettee akka itti of madaala jechuudha abbaan gadaa tokko bulchaa waanta ta'eef jechuudha. Kanaaf inni shanaffaa amantiidha. Amantiin inni duraa gaheen gadaa keessatti gaheen amantii uummata wal taasisuudha. Uummata wal taasisu, uummata wal sifeeffachiisu, uummata akka inni walii abboomamu taasisu, hangafaaf qixxummaa eegsisu, safuu uummataa eegsisu kuni hojii amantii.
amantiin. Gabati 39 lakkoofsa tokko dhiisiiti lakkoofsi lammaffaa maal jedha? Namni afaansaa dagaagfachuu, qubee mataasaa kalaqachuu, qubee sana dagaagsuu, qubee sanaan hojjechuu, uummata isaa gorsuu, seenaa isaa barreeffachuu, galmeeffachuu, uummata isaa beeksifachuu danda'a jedha. Kun egaa eessatti eenyuun quuqe? Ofiin of ta'ee argamuu isaallee an agarsiisu uummata kana. Aadaa, duudhaa fi safuun uummatichaa ganamaa kun akka hin banneef eeganii kunuunsuun dhaloota boriif dabarsuunis dirqama dhaloota irraati. Eegaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii sona aadaa keenyaa irraatiin kanan dubbisee fi dhaga'e irraa qindeessee kanan isin biraan ga'e irraa waa hedduu akka barattan abdiin qaba. Anaa wajjin torban sona aadaa mata duree biroo hanga walitti deebinutti nagaatti waraabulaan isiniin jedha.